Abbaan uumeef nan bitamaa. Waaqa ilmaan uumeef nan bitamaa. Waaqa hafuura qulqulluun uumeef nan bitamaa. Kiristaanni tokko kadhannaa gaggeessuu qaba, sagaduu qaba, tsoomuu qaba, gaabbii galuu qaba, fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhachuu qaba. Ulaagaan kiristaana irraa eegamu kana hojii gaarummaa hojjechuu qaba. Kanan goone taanan duwwaadha jechuudha. Kana ni sagadda taanan guutumaa guututti qaama kee keessa kan jiru humna hafuuraa masirraa'edha. Kanan gootu taanan garuu abadan hin sagaddu taanan hin kadhattu taanan humna hafuuraa hamaa sirra jiru hin hidhamu, kan sitti ergamu sirraan hidhamu. Mana xonqaayii deeme, mana daftaraa deeme, mana qaallichaa deeme sitti hojjisiisuu danda'a. Haa hojjisiisu maal si geesse? Ati hojii isaati waan ta'eef inni dhiisi. Ati immoo hojii kee hojjedhu kiristaana erga taate. Hojiin kiristaanaa kadhannaadha. Hojiin kiristaanaa sagaduudha. Hojiin kiristaanaa tsoomuudha. Fooniif dhiiga Waaqaa fudhachuu, gaabbii galuu, hojii gaarummaa hojjechuudha. Maal si geesse? Sila biyyaa baateef siif hin darbu. Sila mana namaa hojjettuuf waggaa 15 umurii kee guutuu lakkoofta malee siif hin darbu sagadi. Maaliif si saama humna hafuuraa? Daftaraa sitti ergama, matatti sitti ergama, salaabii sitti ergama. Kana tachi teessee hojjettu as taa'ee hafuura salaabiitiin sirraa fuudha, mana kee keessaa, gaadaa kee keessaa fuudha, birri kee borsadhaa fuudha. Kana akka hin gooneef immoo ati addaan kuti. Akka yeroo ibiddi keessan akka amma jenne bishaan itti naqanii dhaamsan itti naqii dhaamsi. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Ijoolleen tawaahidoo hordoftoonni chaayinaalee dhangaa lubbuu hundumti keessan bakkaa fi lafa jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani nagaa kooti. Guyyaa har'aa kana viidiyoo kana keessatti sagada waaqummaa sagaduu keenyan sagada waaqummaa fayyadamnee humnoota hafuurota hamootaa jiruu fi jireenya keenya keessa galanii jiran, qaama keenya keessa jiran, fooniif lubbuu keenya irratti ergaman akkamittiin akka guutumaa guututti ofirraa kutuu dandeenyu walitiin ilaalla. Sagada kanas akkamitti akka sagannuu fi yeroo sagannu immoo maal jechaa akka sagannu viidiyoo kanaan kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Hanga xumuraatti na hordofaa. Faayidaa guddaa irraa argattu waan ta'eef hiriyoota keessaniifis sheer gochuudhaan hunduma biraa akka qaqqabu taasisaa viidiyoo laayik gochuudhaan jalqabaa. Jalqaba irratti jechuudha. Namoonni baay'een jiruu fi jireenya isaanii keessatti karaa adda addaatiin yeroo dhukkuba adda addaatiin canqaman, yeroo isaan dhiphatan, dhiphuu keessa yommuu galan, dhukkubsatanii yommuu isaan hospitaala galan, maraatanii karaa irratti yommuu isaan bahan, hojiin isaan hojjetan yeroo isaan harkaa bittinnaa'u, yeroo fayyaa dhaban, hojjetanii dadhabanii gatii dadhabbii isaanii sana yeroo dhabanii fi dadhabbiin isaanii fi galiin isaan argatan yeroo wal madaaluu didu ni argina jechuudha. Kun sababii maaliitiif yoo jenne sababii humnoota hafuurota hamoonni jiruu fi jireenya namaa keessa galuudhaan dhiibbaa gaggeessaniif. Namoonni tokko tokko immoo abalutu hafuura hamaan irratti ergee, abalutu xonqolaan irratti ergee, abalutu matatiin irratti ergee, abalutu waan akkanaan irratti taasise jechuudhaaniin kan namoota himatanii fi abaluun waan akkanaan irratti erguu hin didu, abaluun xonqolaan itti hojjisiifachuu hin didu, abaluun sibsibiin itti hojjisiifachuu hin didu jedhanii karaa adda addaatiin immoo namas kan shakkaa jiraatan ni jiru. Kanaan booda shakkii akkasiirraa bilisa ta'a. Of ta'aatii Waaqa keessan kadhadhaa. Maaliif yoo jenne ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti seexanaan mormaa, yoo san immoo harka Waaqayyoo jala of galchaa, seexanaanis mormaa, innis isin dhiisee baqata. Seexanaan mormuu kan dandeenyu yoo kadhannaa goone, yoo saganne, yoo tsoomne, yoo gaabbii galle, fooniif dhiiga isaa fuudhannaan akka barbaade abbaan barbaade xonqolaa sittaa hojjisiisu, abbaan barbaade sibsibii sittaa hojjisiifatu, abbaan barbaade hafuura hamaa sittaa ergu, ajjeesi balleessi jedhee sittaa ergu, xonqolaan barbaade, asmaatanyaan barbaade, matatanyaan barbaade, awulaan barbaade sittaa ergu waata akka ta'uu hin dandeessu. Maaliif harka Waaqaa jala of galchiteetta waan ta'eef, ni sagadda waan ta'eef, ni tsoomta waan ta'eef, ni kadhatta waan ta'eef kanarra darbee humni hafuura hamaa si miidhuu danda'u hin jiru. Coggaarraa kiyya, unkulaalitii kiyya, taayifasiidha, taayifodiidha, mataa kiyya na dhukkubaa, dugda kiyya na dhukkubaa, luka na dhukkubaa, garaa na dhukkubaa, midhaayyoon nyaadhe garaan na bokokaa waan jedhamu hundi gochaa hafuura hamaati fi kanneen kana fakkaatu. Kanarraa bilisa ta'uu barbaadda taanaan har'uma murteessitii sagada kanatti. Har'uma murteessii jalqabdee immoo addaan hin kutin. Yeroo hunda sagadda taanaan, yeroo hunda kadhannaa gaggeessita taanaan
humni afuura hamaa qaama kee keessa jiru hundumtu yeroo ati sagada kana sagaddu mallattoo si kenna. Gaafa ati sagada kana sagaddu si hojjisuu danda'a, imimmaan si keessaa bu'uu danda'a, dhaabitti si raffisuu danda'a, yeroo ati kadhannaa gaggeessitu mataa kee si gubuu danda'a, bowwoo mataa, dhukkubbii garaa, dhukkubbii ilkaanii. Akkasumallee jechuudha qaamni kee akka waan raammoon si keessa jirutti, akka waan goondan si keessa deemutti si keessa deemuu danda'a, dudda kee si gubuu danda'a, gateettiin kee si gubuu danda'a, lukti kee kun si oollachuu danda'a. Maaliif gaafa ati sagaddu humni afuura hamaa qaama kee keessa jiru ni oollata, ni gubata, ni qabama, ni dhiphata. Maaliif dhiphata? Humna Waaqayyootiin waan maqaa Waaqayyootiin waan ati isa gubdeef, waan sagaddeef qaama kee keessa dhiiga kee wajjin, foon kee wajjin wal makee waan jiruuf gaafa afuurichi qabamu atis ni dhiphatta jechuudha. Kun immoo qabamuu isaa agarsiisa. Gar tokkoon immoo mallattoo si keessa jiraachuu isaa sitti agarsiisa jechuudha. Kanaafuu sagada kana sagaduudhaan humna afuura hamaa kamirraayyuu bilisa ta'uu dandeenya jechuudha. Shakkii tokko malee kanatti galaatii saganni amma sagannu kun guutumaa guututti humna afuura hamaa seexana daabiloos ofirraa barbadeessuu ni dandeenya. Hiikaan sagada kanaa maal inni kan jedhu immoo yeroo biraa waliin ilaalla. Amma kallattiidhumaan gara sagadaa kanatti haa gallu. Sagada akkaataan ani sagadu laaltanii jecha ani jedhee sagadu jecha sagada kana sagaddaniitu taanan yeroo hundumaa humna afuura hamaa irraa bilisa baatu. Gaafuma sagada kana sagadu jalqabdan sin darkisiisuu jalqaba. Qaamni keessan sin ho'a, qaamni keessan sin gubuu danda'a, bowwoon mataa sin dhukkubuu danda'a. Irrifatina. Maaliif gaafa ati sagaddu afuuricha si keessa jirutu caanqama dhiphata waan ta'eef. Qabamuu jalqaba sa'aati ati sagada kana sagadduraa jalqabe. Kanaafiyyuu dhukkubbiin adda addaa wantoonni adda addaa asirratti mul'achuu danda'a. Gaafa sana qaama kiyya keessa kan jirtu, qilleensarra kan jirtu humni afuuraa hamaa hundumti keetiyyuu maqaa Waaqayyootiin, maqaa Sillaasiitiin ararraa jalqabi gubadhu, ararraa jalqabi hojii hamaa keenarraatti kan hojjechuudhaaf yaadde dhaabi jettaan. Bara baraaf si olitti hidhame jedhin kana jechuun dagatin. Kanaan booda hin gubata sagada kee addaan hin gubata. Gara sagadaatti osoo hin darbin dursa waan inni isinitti himu yoo isiniif danda'ame iddoo kadhannaa bifa kanaan qopheeffattu. Yoo dadhabdan immoo lafuma jirtanitti jechuudha. Keessattuu biyyoota alaa keessa kan jirtan isiniif hin mijatu waan ta'eef siilii tokkos haa ta'u fuuldura keessan kallattii keessan immoo baatti garagaraati. Yeroo sagaddan kana kitaaba kadhannaas haa ta'u yookiin siilii qulqullootaa lafa kaa'aatii adda keessan kanaan gimbaarii keessan tuqaatii irratti sagadaa. Kanaafuu bifa kanaan sagannaa Waaqayyo isin haa gargaaru. Saganni kun immoo sagada waaqummaati. Sagada gaabbii miti. 29-21 qidaameef sanbata kan hin sagadamne sagada gaabbiti malee sagada waaqummaa miti. Yeroo tokko namoonni waa walitti buusaniif. Kan qidaamee kan hin sagadamne inni sagada gaabbiti. Saganni waaqummaa garuu waggaa hanga waggaatti ayyaanni waggaa maaf hin dhufne sa'aatii barbaade hunduma waaqa keenyaaf kan ittiin bitamnuu fi harka Waaqayyoo jala of galchine kan ittiin diina keenya daabiloosiin mo'annudha waan ta'eef yeroo hunda ni sagadama jechuudha. Shakkii tokko malee sagaduu dandeessu. Sagada waaqummaa kana walitti itti fufu. Waaqa abbaatiif nan sagadaa. Waaqa ilmaatiif nan sagadaa. Waaqa hafuura qulqulluutiif nan sagadaa. Waaqa abbaatiif nan sagadaa. Waaqa ilmaatiif nan sagadaa. Waaqa hafuura qulqulluutiif nan sagadaa. Waaqa abbaatiif nan sagadaa. Waaqa ilmaatiif nan sagadaa. Waaqa hafuura qulqulluutiif nan sagadaa. Waaqa abbaan uumeef nan bitamaa. Waaqa ilmaan uumeef nan bitamaa. Waaqa hafuura qulqulluun uumeef nan bitamaa. Waaqa abbaan uumeef nan bitamaa. Waaqa ilmaan uumeef nan bitamaa. Waaqa hafuura qulqulluun uumeef nan bitamaa. Waaqa abbaan uumeef nan bitamaa. Waaqa ilmaan uumeef nan bitamaa. Waaqa hafuura qulqulluun uumeef nan bitamaa. Galanni Waaqa abbaaf haa ta'u.
Galanni Waaqa Ilmaaf haa ta'u. Galanni Waaqa Hafuura Qulqulluuf haa ta'u. Galanni Waaqa Abbaaf haa ta'u. Galanni Waaqa Ilmaaf haa ta'u. Galanni Waaqa Hafuura Qulqulluuf haa ta'u. Galanni Waaqa Abbaaf haa ta'u. Galanni Waaqa Ilmaaf haa ta'u. Galanni Waaqa Hafuura Qulqulluuf haa ta'u. Yaa Waaqa Abbaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Ilmaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu gara koo kottu. Yaa Waaqa Abbaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Ilmaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu gara koo kottu. Yaa Waaqa Abbaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Ilmaa gara koo kottu. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu gara koo kottu. Yaa Waaqa Abbaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Ilmaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Abbaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Ilmaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Abbaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Ilmaa humna naaf ta'i. Yaa Waaqa Hafuura Qulqulluu humna naaf ta'i. Yaa Gooftaa Yesuus Kiristoos gara koo kottu. Yaa Gooftaa koo gara koo kottu. Yaa Uumaa koo gara koo kottu. Yaa Mootii koo gara koo kottu. Gooftaa Yesuus Kiristoos humna naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos humna naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos humna naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos irree naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos irree naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos irree naaf ta'i. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaachana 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 kooti. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaachana kooti. Gooftaa Yesuus Kiristoos gaachana kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos nyaataaf dhugaatii kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos nyaataaf dhugaatii kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos nyaataaf dhugaatii kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos uffata kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos uffata kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos uffata kooti.
Gooftaan Yesuus Kiristoos tiksee kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos tiksee kooti. Gooftaan Yesuus Kiristoos tiksee kooti. Ilmee dubaroo Maariyaam kabaja kooti. Ilmee dubaroo Maariyaam kabaja kooti. Ilmee dubaroo Maariyaam kabaja kooti. Ani garbicha Yesuus Kiristoos. Ani garbicha Yesuus Kiristoos. Ani garbicha Yesuus Kiristoos. Ani ilma Yesuus Kiristoos. Ani ilma Yesuus Kiristoos. Ani ilma Yesuus Kiristoos. Jireenyi koo Yesuus Kiristoos. Jireenyi koo Yesuus Kiristoos. Jireenyi koo Yesuus Kiristoos. Amiin. Nuuf haa ta'u, nuuf haa raawwatamu. Egaan viidiyoon kun barumsa fida. Akkaataa kanaan akka sagaddaniifidha. Sagaduun beekuu akkamitti sagadamaa, maal jechaa sagannaa, kanneen jechaa turtaniif akkaataan itti sagadamuu fi kan jechaa sagannu saganni waaqummaa kutaan tokko isa kanadha. Kiristaanni tokko kadhannaa gaggeessuu qaba, sagaduu qaba, tsoomuu qaba, gaabbii galuu qaba, fooniif dhiiga waaqayyoo fudhachuu qaba. Ulaagaan kiristaanarraa eegamu kana hojii gaarummaa hojjechuu qaba. Kanaan goone taanan duwwaadha jechuudha. Amantaan hojii gaarii hin qabne duwwaadha. Akkuma jedhu hojii gaarummaa keessaa inni jalqabaa kanneen amma qabne. Kanaaf kana raawwachuu qaba. Yeroo sagada kanaatti qorumsi isin mudatu jira. Hin sodaatina. Tokkoffaa akka hin saganneef sagada kana gaafa jalqabdan jilbi keessan sin hollachuu danda'a. Dugdi keessan kun sin dhukkubuu danda'a. Akka ati gajjettee saganneef. Akka ati gajjettee waa lafaa hin fuuneef akka ati hin jilbeeffanneef qaama kee, jilbi kee, dugdi kee si qabamuu danda'a. Harki kee kun si gubuu danda'a. Akka ati saganneef gaafa ati sagada kana sagadde humni hafuura hamaa sirra jiru waan gubatuuf, waan du'uuf, waan si gallakkisuuf kanaaf immoo dursee si qaba jechuudha. Yookiin qaama kee keessa taa'ee maal siif godha, maaliif sagadda siin jedha. Faayidaan qabu saganni kun dhiisii siin jedha. Yookiin immoo ati sagadiin jennaan diddee, hin kadhatin jennaan diddee siin jedhee halkan abjuudhaan dhufee sitti dhaadachuu danda'a. Sin balleessaayyuu siin jechuu danda'a. Halkan abjuudhaan dhufee si hudhuu sodaachisuu danda'a. Gaafa sana hirriba keessaa ka'ii sagadi. Abjuu adda addaatiin si rakkisuu danda'a. Hirriba keessa boqonnaa dhabuu dandeessa. Ciiftee boqonnaa dhabuu dandeessa. Yeroo hojii hojjettutti boqonnaa dhabuu dandeessa. Wantoonni adda addaa si rakkisuu danda'a. Bawwoon mataa guddaan si dhukkubee si rakkisuu danda'a. Aga dhukkubsattee ciiftu dirresi agaati mana yaalaa deemtutti si geessisuu danda'a. Maaliif? Akka ati sagada kan addaan kuttuuf. Qorumsa adda addaa sirratti cimsuu danda'a. Hin sodaatiin garuu. Amani malee hin sodaatiin jedha wanti. Ati amantee akkaataa amma saganne kanaan sagadaa galata maaramiis haa ta'u kadhannaa si bira jiru hunda kadhachaa sagada kana ni sagadda taanan guutumaa guututti qaama kee keessa kan jiru humna hafuuraa masirraa'edha. Kanan guutu taanan garuu abadan hin sagaddu taanan hin kadhattu taanan humna hafuuraa hamaa sirra jiru hin hidhamu kan sitti ergamu sirraan hidhamu. Karaa adda addaatiin namni inaaffaadhaan hafuuraa hamaa namatti erguu danda'a. Hafuuraa hamaa namni sitti ergu sana abaluun natti erge abaluutu akkas na godhe akkana hin guddanneef jettee waa'ee namichaa shakkuurra maaliif yeroo kuma sitti hin ergine umaa si gochuu hin danda'u. Numaatiyyuu gaafa ati sagaddu hafuurichi isatti deebi'ee isa gubu. Maaliif qaama kee keessa seenuu hin danda'u waan ta'eef. Akka yeroo ibiddi laboobni boba'u bishaan yoo itti naqan dhaamu xonqolaansaa, dabtaraansaa, matatiinsaa, maajikiinsaa hundi gaafa ati sagaddu hin dhaama sirra. Ati sagaddu taanan immoo ibidda ta'e si guba jireenya kee jeeqa
fayyaa si dhorka hanga sadarkaa maraatummaatti si ga'uu ni danda'a. Hafuurri hamaan sitti ergamu. Namni mana tonqaayii deeme, mana dabtaraa deeme, mana qaallichaa deeme sitti hojjisiisuu danda'a. Haa hojjisiisu maal si geesse? Ati hojii isaati waan ta'eef inni dhiisi. Ati immoo hojii kee hojjedhu kiristaana erga taate. Hojiin kiristaanaa kadhannaadha. Hojiin kiristaanaa sagaduudha. Hojiin kiristaanaa tsoomuudha. Fooniif dhiiga waaqaa fudhachuu gaabbii galuu. Hojii gaarummaa hojjechuudha. Maal si geesse? Inni hojii isaa hojjetu atis hojii kee hojjedhu. Inni moru waa moru. Inni falfalu haa falfalu gatii isaa yeroo argatu ni dhufa waan ta'eef ati immoo hojii kee hojjedhu. Hojiin kee kanneen amma jenne kana. Si ga'uu hin danda'u. Israa'el irratti morriin hojjetu kan jedhame yoo ati sagadde yoo ati kadhatte yoo ati tsoomte malee ati teessee ani kiristaana narratti hojjetu jechuu hin dandeessu. Dibbiin godhee sirratti hojjetu. Ati hin sagaddu hin tsoomtu taanaan hojii gaarii hin qabdu hin sagaddu taanaan. Sila biyyaa baateef siif hin darbu. Sila mana namaa hojjettuuf waggaa 15 umurii kee guutuu lakkoofta malee siif hin darbu sagati. Maaliif si saama humna furamaa? Dabtaraa sitti ergama, matatti sitti ergama, salaabii sitti ergama. Kana tachi teessee hojjettu as taa'ee hafuura salaabitii sirraa fuudha, mana kee keessaa, gaadaa kee keessaa fuudha, birri kee borsadhaa fuudha. Kana akka hin gooneef immoo ati addaan kuti. Akka yeroo ibiddi keessan akka amma jenne bishaan itti naqanii dhaamsan itti naqii dhaamsi. Bishaanichi guddaan ibiddicha dhaamsuu danda'u kadhannaa kana sagada kana waan ta'eef. Lafa hin taane oolin TikTok irra teessee sa'aatii kee hin gubin. Facebook irra teessee waan hin taane dubbisaan oolin. Gurra kee waan hamaadhaan dhaggeeffatteen tureessin. Qalbii kee deebisi gara waaqatti. Gaafa sana sirraa hidhama humna furama. Kanaafuu shakkii adda addaa abbaan barbaadu obboleessi kee abbaa faati kee maaf sitti hin ergine sittaa ergu maal si geessi. Inni hojii isaati waan ta'eef atis hojii kee hojjetu. Hojiin kiristaanaa kana waan ta'eef. Mana kiristaanaa keessa taa'aa baluun keessadhaa keessi ta'e akkasuma godhee maal haa godhu hojii isaati waan ta'eef. Hojii kee jedhee itti galeera. Na fayyada jedhee erga itti galee guyyaa itti gaafatamuu qabaati immoo hojii kee hojjetu. Kuma maaf sitti hin ergine sirratti hojjechuu hin danda'u. Yoo harka waaqa jala of galchaa seexanaan mormaa inni sisin isee baqata kan jedheef kanaaf harka waaqa jala of galchuun kanaanidha. Qorumsa adda addaa si mudatu sodaatti duubatti hin deebiin kadhannaa gaggeessi sagadi jabaadhu waaqni si faana haa ta'u humna hafuura hamaa humna daabiloosiin diiguudhaaf ilmi waaqayyo Yesuus Kiristoos kan mul'ate waaqayyo tokkicha ilma isaa hanga kennuufitti akkasumatti tola biyya lafaa jaalate. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti kan isatti amanan hundumtuu jireenya bara baraa argataniif malee abadaniif miti jedha. Badii jalaa kan ittiin baanuu dandeenyu kadhannaadhaan, sagadaan, tsoomiin, gaabbiin, fooniif dhiiga isaati. Hojii gaarummaa hojjechuudhaan. Kanaan bahuu ni dandeenya. Araarsummaa qulqullootatiin kadhannaa goonu hammeenya laphee keenya keessaa baafnee gaarummaa nuti hojjennu. Kanaafuu kana raawwadhu. Malkaam ሰው ከልቡ መዝገብ መልካም ነገር ይናገራል. Namni gaarii laphee isaa keessaa waan gaarii baasa. Namni hamaan immoo hammeenya laphee isaa keessaa baasa. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 12:35. Kanaafuu inni hamaa baasu haa baasu. Inni moru haa moru. Inni falfalu haa falfalu. Inni tonqolu haa tonqolu. Yoo deebuu qabaate immoo haa deebu. Ati immoo hojii kee hojjedhu. Hojiin kee kadhannaa, hojiin kee sagada, hojiin kee waan gaarummaa. Hojii humnaan jiraattu yookiin immoo fooniif jettee hojjettu biratti hojiin kiristaanummaa irraa eegamu kan nama qaabne kana waan ta'eef hojjedhu. Gaafa ati kana sagaddu hojii kee gaafa hojjettu humna hafuuraamaa sitti ergamu hundumtuu zeeroo. Gammachuun jiraatta. Diinota koo gidduutti xoofoo fayyinaa na obaaftee jedhe Daawit. Osoo diina sitti taanii karaa adda addaatiin humna hafuuraamaa sitti erganuu yoo kadhannaa gaggeessiti yoo jabaatte immoo bilisa bahuu dandeessa waan ta'eef jabaadhu. Kanatti aansuudhaan immoo hiikaan sagada kanaa maalinni kan jedhu waliin ilaalla. Gaafii yoo qabaatti waan sin rakkisu yoo jiraatti koomentii irratti barreessaa gaafadhaa siniifan deebisa. Amma humna koo abboota kiyyarraa kan hin baradhee fi itti fayyadamaa kan hin jiruutiin waliitiin taanee hojii gaarummaa hojjennee mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf duubatti hin deebinu jennoo keenyadha. Waaqayyoon nu haa gargaaru. Wasbaata Lexaabeer.